yookiin immoo irraa caalmaatti immoo afaan Oromoo dubbisuu barreessuu kan hin dandeenyee fi haala kamiin jalqaba kaastanii hamma dhumaatti jechuun immoo adeemsa maal keessa darbuu akka qabdanii jalqaba maal barachuu akka qabdanii taasistanii maal akka barachuu akka qabdanii kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo kana isiniin jedhu namoonni keessan namni baay'ee yeroo kana barachuu barbaada, dubbisuu barbaada yookiin immoo barreessuu barbaada. Maaliif dirqama waan ta'eef jireenyi keenya amma jiru keessatti carraan yookiin immoo carraan jiru carraa hojjechuu danda'a. Carraan baay'ee kan dhufu maalinna namoota dubbisuu fi barreessuu danda'aniif dhufa. Maaliif hojiin keenya hojjennu yookiin immoo jireenya guyyaa guyyaa nuti jiraannu keessatti wanta hundumtuu qaamaan ol arganii hojjechuurraa yookaan immoo walitti dhufanii haasa'anii hojjechuurraa maalti dhufee jira? Bilbilli keenyan dhufee jira. Onlaayinii ta'eera. Kanaaf kana hundumtaa hojjechuu fi maal barbaada? Barreessuu barbaada, dubbisuu barbaada. Kanaaf yeroo kana barreessuu dubbisuu barbaachisaadha jechuudha. Yeroo kana barreessuuf dubbisuu dhabuun qormaata addunyaa keessa tokko rakkisaadha jechuudha. Kanaaf kana hambisuuf immoo yeroo keessanii fudhattanii yookiin immoo yeroo isin qabdaniin barachuu waan qabdaniif yookiin immoo wanna yeroo dheeraan fudhanne waan ta'eef jechuun immoo akka bara durii mana barumsaa deemtanii sa'aatii guyyaa guutuu barattanii barbachuun isinii dirqamaa miti jechuudha. Teessanii barachuu waan dandeessanii bakkuma jirtanii onlaayiniin barachuu waan dandeessanii fi jalqaba maalirraa kaastanii maal akka barachuu qabdanii itti aanee immoo maal barachuu qabdu kan jedhu har'aa isinii agarsiisa jechuudha. Kallattii kanaan isinii agarsiisa. Namoonni immoo chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan barumsoota adda addaa kan isiniif gadhiisu ta'a. Akkasumas namoonni barachuu barbaadan gara keessaan onlaayiniin yeroo keessanii fudhattanii barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jiruun karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo deemnu Afaan Oromoo keessatti jalqaba maal beekuu qabna kan jedhu ilaalla. Maal beekuu qabna jalqaba? Jalqaba Afaan Oromoo keessatti kan baruu qabnu qubeedha. Qubee Afaan Oromoo 26 jiru. Qubee qeenxee isaanii jalqaba adda baasnee beekuu qabna. 26 isaanii immoo qubee guddaa fi qubee xiqqaa ni qabu. Akkuma argitanii qubee guddaa fi qubee xiqqaa ni qabu jechuudha. Kanaaf qubee asii qubee maaltu jira? Guddaa jira. Kanaaf qubee guddaa kana sirriitti adda baastanii beekuun ni barbaachisa jechuudha. Itti aanee immoo maal jedhaa? Qubee xixiqqaa immoo jiru. Qubee guddaa akkuma jiru qubee xixiqqaa akka sana immoo jira jechuudha. Itti aanee immoo maaltu jira? Qubee xixiqqaa qubee qeenxee keessatti maal adda baastanii beekuu qabdu? Qubee dubbachistuu. Achi immoo maali adda baasuu qabdu? Qubee dachaa kan jedhamu sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Bakka warri kun hundee barumsaati jechuudha. Kanaaf jalqaba Afaan Oromoo barachuuf qubee adda baasu. Qubee jalqaba yeroo adda baastanii jalqaba qubee guddaa adda baasaati sirriitti baradha. Kanaaf asima akkuma argitanii asirratti qubee guddaa jira. Asii A jennee ishee dubbisnu jechuudha. A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Qa, Ra, Sa, Tha, U, Va, Wa, Xa, Ya, Za jedhamanii dubbifamu. Warri kun qubee guddaa Afaan Oromoodha. Yeroo akkasii qo'attanii akka amma dubbisaa jiru qo'attanii yookiin immoo yeroo dubbistanii yeroo barreessitanii maal ta'uu qaba? Yeroo qo'attanii deddeebitanii erga qubee tokko tokkoon adda baastanii booda callistanii maal ilaaltu miti. Maal gochuu qabdu? Erga dubbistanii booda asirratti ilaaltanii maal gootu? Qubeessuu qabdu harkaan yookiin immoo dabtaraa fi qalamaa qopheessitanii maal gochuu qabdu? Barreessuu qabdu.
Itti aanee immoo maal gochuu qabdu? Ergaa barreessitanii booda isa barreessitanii cuftanii qofaatti yaadachuuf sammuu keessanii qabadheeraa moo hin qabanne jettanii deddeebitanii maal gochuu qabdu? Shaakaluu qabdu. Shaakaluu qabdu. Kanaaf yeroo ammaa adeemsa kanaan yoo deemtanii alaa salphaan baruu dandeessu. Garuu yoomiyyuu tana akkasuma ilaaltanii amma akkan dubbise ilaaltanii dabartu. Ammas yeroo ilaaltanii dabartanii maal ta'a jechuudha? Booddee deebitanii yaadachuuf immoo isiniif dhufu jechuudha. Kanaaf teessanii sa'aatii fudhattanii barachuu ni qabdu jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qubee xiqqaadha. Qubeen guddaa tokko tokko isaa of maal qaba? Deebi'ee qubee xiqqaa qaba. Qubee xiqqaa. Qubee xiqqaa kana immoo sirriitti adda baasuun dirqama. Qubee guddaan yeroo baay'ee barreeffama keessatti yookiin immoo dubbisa keessatti hin dhufu. Maaliif? Iddoo fayyadamnu qabu. Maqaa yeroo ta'u qubee jalqabaan maqaa ta'uu qaba. Mata dureen qubee guddaan barreeffamuu danda'a. Akkasumas hima tokko jalqabaa irratti barreessuuf qubee guddaa fayyadamuu dandeenya. Malee caalmaatti barreeffama keessatti barreeffama afaan Oromoo akkasumas Ingiliffaa keessatti kan fayyadamnu maalidha? Qubee xiqqaa fayyadamna. Kanaaf caalmaatti immoo qubee kana immoo sirriitti bulleessitanii sirriitti haalatti bocamuu tokko tokko ishee maal akka ta'e sirriitti adda baastanii beekuun ni qabdu jechuudha. Kanaaf qubee xiqqaa kana jalqabdanii sagalee isaanii wal fakkaataadha. Baa, caa, daa, faa, gaa, haa, jaa, kaa, laa, maa, naa, paa, qaa, raa, saa, taa, vaa, waa, xaa, yaa, za. Sagaleen isaanii wal fakkaata. Bocni isaanii garuu adda addaadha jechuudha. Baay'een isaanii wal fakkaatu. Baay'een isaanii bocni isaanii maal ta'a? Wal fakkaata. Fakkeenyaaf zaan zaa kanuma fakkaata. Xaan xaa kanuma fakkaata. Waan guddaalee kanuma wal fakkaatu. Kanaaf warra wal fakkaatanii adda baastanii hin qabattu. Warra qubee xiqqaa isaanii fi qubee guddaa isaanii immoo boca isaanii adda addaa ta'an isaanis sirriitti wal biraa qabdanii barreeffaman wal biraa qabdanii ilaaluu isinirraa qabdu jechuudha. Achi booddee adda baastanii kana sirriitti erga adda baastanii qabattanii booda jalqaba qubee guddaa adda baastaniitu amma qubee xiqqaa isaanii adda baastaniitu sirriitti erga qabattan booda gara maalitti deemtu jechuudha. Qubee guddaa fi qubee xiqqaan kun keessatti yookiin immoo qubee qeenxee keessatti dubbachistuu kan jedhamanii jiru. Dubbachistuu. Akkuma argitanii gara masmara kana asii jiranii gara maali? Gara bitaa jiranii warri kuni maal jedhamu? Qubee xiqqaa. Qubee xiqqaa afaan Oromoo meeqadha? 5 jiru jechuudha. 5 jiru jechuudha. 5 jiru jechuudha. Kanaaf isaanii sirriitti adda baastanii qabdu. Amma warra qubee xiqqaa isaanii fi qubee guddaa isaanii fi qubee xiqqaa isaanii wal biraa jiru. Kana sirriitti erga adda baastanii beektanii booda maal gootu? Sirriitti gara dubbisaatti gara jecha ijaaruutti kan deemtan yeroo sanadha. Kanaafas qubeen kamiyyuu yookiin immoo qubeen dubbifamaa kamiyyuu qubee dubbachistuu of biraa hin qabu taanaan dubbachuu maal ta'u? Dubbachuu hin danda'u jechuudha. Dubbachuu hin danda'u. Yookiin immoo sagalee qabaachuu hin danda'u. Sagalee baafannee dubbisuu fi dirqamaan qubee dubbachistuu 5 kanaa biraa jiraachuu qabu jechuudha. Qubee sanaa biraa jiraachuu qabu. Kanaaf isa kana adda baasnee beekuu qabna. Maaliif? Qubeen qeenxee afaan Oromoo qubee bakka lamatti qoodama. Qubee guddaa fi xiqqaa akkuma jedhame qubee dubbifamaa fi qubee dubbachistuu. Inni dubbifamu jira. Isheen immoo akka dubbifamu kan taasistu qubeen dubbachistuu jiru jechuudha. Qubeen dubbachistuu jechuun warra kana 5nidha. Warra kana sirriitti adda baastanii beekuu qabdu. A akkuma A, E, I qubee guddaa isaaniidha. A, E, I qubee xiqqaa isaanii jechuudha. Asii O, U qubee guddaa isaanii. O,
warri kun immoo qubee xiqqaadha. Argitanii? Kanaaf lakkoofsaan meeqa? 1, 2, 3 asii 4, 5. Kana lakkoofsaan meeqadha jechuudha? Qubeen dubbachistu lakkoofsa 5. Kanaaf warri kun yeroo jalqabaa irratti dhufanii qubee jecha keessatti jalqabaa irra dhufnaan dubbifamuu danda'u. Garuu jecha irratti gidduutti yookiin immoo dhuma jechatti dhufaninaan garuu akka dubbachistuudha malee dubbifamuu hin danda'anii jechuudha. Hin danda'an jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baastanii beekuu qabdu. Kanaas yeroo dubbistanii maal gochuu qabne? Adda baastanii qofaatti qubee dubbachistu beekuu ni qabdu. Maal eenyu akka ta'ani. Inni kaan immoo inni maalidha? Inni kaan immoo erga kana adda baastanii booda sagaloota yookiin immoo quboota sagalee qeenxee keessa hin jirre qubee maaliin bakka bu'u jechuudha. Qubee dachaa kan jedhamu jira. Dachaa jechuun lamadha miti. Qubee lama wal faana dhufanii akka qubee tokkotti yeroo dubbifamanii qabu. Isanas sirriitti addaan baasne taanaan yeroo keessatti maal gootu? Warra qubeewwan kanaa dubbifama keessatti yookiin immoo jechaa keessatti yeroo dhufanii baay'ee keenya maal jenna? Bitaa nutti galaa jechuudha. Maaliif? Sirriitti jalqaba irratti adda baasne waan hin baranneef, waan hin qabanneef. Kanaaf maal gochuu qabna? Adda baasne qabachuu ni qabna jechuudha. Kanaaf isaan immoo kan ilaallu akkuma ilaaltanii karaa mirgaa, sarara mirga kana jiran, gara mirgaa jiranii qubee xiqqaa isaanii fi guddaa isaanii of bira jiru isaan ni ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf asii caa fi haa yeroo dhufu chaa jennee dubbisna. Argitanii? Chaa sagaleen kun sagalee qubee qeenxee keessa kan hin jirredha. Kanaaf chaa jenna. Asii daa fi haan jira. Dhaa. Naa fi yaa asitti naa fi yaa nyaa jenna. Asii immoo paa fi haa phaa jenna jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii asii chaa dhaa nyaa phaa. Qubee xiqqaa isaaniidha asiin kan jiran jechuudha. Asii immoo saa fi haa shaa jennee dubbisna. Asii taa fi saa immoo tsaa. Asii zaa fi haa zhaa jennee dubbisna. Shaa tsaa zhaa. Kanaaf warri kun qubee dachaa jedhamu. Meeqa qabna jechuudha? Qubee dachaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 qabna. Qubeen dachaa afaan Oromoo 7 qabna jechuudha. Kanaaf qubeen waliigalaa qubee afaan Oromoo qubee qeenxee fi qubee dachaa meeqa ta'a jechuudha? 23. Qeenxeen 26 yeroo ta'u dachaan 7 waliigalaa 23. Achi keessa immoo dubbachistuun 5 qabna. Qubee dubbifama meeqa qabna? 21 qabna jechuudha. Haala kanaan adda baastanii maal gochuu qabdu? Jalqaba irratti kan isin barbaachisu kanaa qabachuudha. Kanaa qabachuu isin barbaachisa. Kana itti aanseedha gara maalitti deemuu dandeessanii? Sagalee ijaaruu kan dandeessan. Sagalee dubbisuu kan dandeessan. Sagalee immoo haala itti dubbifamu haalli mataasaa qaba. Sana isin agarsiisuu nan danda'a jechuudha. Akkasumas achi booddee gara erga sagalee ijaartanii booda jechaatti deemtu. Jecha erga dubbisuu jalqabdanii booda immoo gara himaatti deemtu. Hima erga dubbistanii booda immoo gara keeyyatatti bal'isaa deemtu jechuudha. Kanaaf jalqaba wanna isa xiqqoo irratti jalqabdanii bal'isaa deemuu qabdu jechuudha. Kana barachuuf immoo karaa lamaan yoo dandeessanii yoo cimaa taatanii yookiin immoo sa'aatii keessanii adda baastanii yeroo hundumaa jabaattanii barachuu dandeessanii teessanii viidiyoo YouTube irra jiranii sirriitti qoddanii of hoogganuu dandeessinaan akkana barachuu dandeessu. Viidiyoowwan garaagaraa kan barumsa kan ta'u chaanaalii kana keessatti baay'ee isin hojjedheen jira. Jalqaba kaasee qubee akkamitti akka boocuu akka dandeessanii, akkamitti sagalee akka ijaaruu akka danda'amu, akkamitti jecha ijaaruu akka dandeenyu viidiyoo adda addaa isin hojjedheen jira. Sana keessa galtanii tokko tokkoon guyyaa guyyaan ilaaltanii barachuu dandeessu. Inni filannoo biraadha. Inni garuu yoo har'a barattanii bor yaadattan, yoo har'a barattan immoo iftaanii yaadattanii. Kanaaf itumaan bariin aftu. Karaa lammataa immoo maal jedhaa? Onlaayiniin amma barachuu dandeessu jechuudha. Onlaayiniin
maalidhaa yeroo keessanii qabattanii adda baastanii yeroo isin qabdaniin sa'aatii barachuu dandeessaniin onlaayiniin galmooftanii guyyaa guyyaan barumsa keessanii barachuudhaan dandeessu. Yeroo kana maal ta'u gatii barumsaa qabna jettanii waan yaadattaniif yookiin immoo barsiisaan waaniif isinii barsiisuuf barsiisaan sun yeroo hundumaan maal godha jechuudha isinii yaadachiisa akka barattanillee isinii deeggara yookiin immoo tokko tokkoon waan isinii agarsiisaa deemuu fi barachuun dandeessu. Inni sun haala salphaadha jechuudha. Kanaaf haala kanaan barachuu dandeessu. Yaa karuma kallattii makanaan namni barachuu barbaadanii barsoota ga'umsaa qabanii jiru waan ta'eef bilbilli keenya viidiyoo kana jiruun karaa Imoon karaa WhatsApp akkasumas Telegraamiin bilbiltanii nu haasofsiisuu dandeessu. Barumsa keessanii sirriitti ni barachuu dandeessu jechuudha. Barumsa barbaadanii barachuu dandeessu. Barumsi keenya har'aa kanaaf akkaataa ture. Kanaaf barumsi keenya har'aa akkaataa afaan Oromoo maalirraa jalqabdanii gara maalitti akka deemuu qabdanidha kan agarsiisu. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltanii yoo ta'e laayik gochuu irraanfatina. Akkasumas chaanaalii kanaallee haaraa yoo taatanii sabiskiraayibii gochuudhaan barumsoota adda addaa kan isin qaqqabu argachuu dandeessu. Kanaaf viidiyoo barumsa biraan amma walitti deebinu egaan tura.